Galanni Waaqayyoo gooftaa keenya haa ta'u. Egaa bibiliyooloojii kutaa lammaffaa baga nagaan dhuftan. Barnoota keenya har'aatiin kitaabni qulqulluun qulqulluu ta'uu isaatiif ragaa maaltu jira waan jedhu irratti wal wajjin dubbanna. Gaaffiin kun gaaffii namoota baay'eeti. Kitaabni qulqulluun qulqulluu ta'uu isaa hin amannu, hin fudhannu. Warreedu baay'eetti nu qunnama. Egaa maarree kitaabni qulqulluun qulqulluu ta'uu isaatiif ragaa maal qabna? Ragaa maaltu jira waan jedhu irratti egaa wal wajjin dubbanna. Kitaaba qulqulluu amantii qofaan kan fudhatamuudha moo beekumsaan yoo ilaalanis hin fudhatama? Kana jechuun kitaabni qulqulluun kitaaba amantii qofaan zimminni gowwummaadhaan fudhannu moo yoo qoranne yoo qo'anne yoo beekumsaan madaalles kitaaba fudhatama qabuudha waan jedhu irratti waliin dubbanna. Namoonni hedduun kiristaanummaan gowwummaatti fakkaata. Garuu kiristaanummaan gowwummaa miti. Kiristaanummaan akka gowwummaa ta'etti namoonni hedduun yaadu. Amantiin gowwummaadha jedhanii ibsuu barbaadu. Amantii jechuun waan ijaan hin argine hin jira jedhanii amanuudha jecha jedhu fudhatanii hin jiru waan hin jirre jira jedhanii amaniisa jedhanii warri hiikan jiru. Kitaaba qulqulluun amantii qofaan kan fudhannu utuu hin taane beekumsaan yoo madaallu iyyuu madaallii san darbee kitaaba fudhatama argachuu danda'uudha. Kan nuti beekuu qabnu kitaaba qulqulluu amantiin fudhanna gaafannu amantii dhiisnee beekumsaan yoo itti deemne iyyuu beekumsa keenya mo'ee kitaaba fudhatama argatu. Sababni isaa kitaaba waan hin jirre haasa'uun hin jiraanne nu amannu otoo hin taane kitaaba waan jiru bifa jiruun ibsuudha. Yeroo baay'ee namoonni amantii jechuun waan hin jirre akka waan jiruutti fudhachuudha jedhanii yaadu dubbatu. Amantii jechuun waan qabatama ta'e akka qabatama ta'e itti amaniisa. Malee waan hin jirreen jedhanii amanuu qofaa miti. Waan jiru akka jirutti qabatamummaa isaa fudhatanii hubatanii fudhatiisa. Kanaafuu kitaabni qulqulluun kitaaba waan hin jirre haasa'u otoo hin taane kitaaba waan jiru bifa qabatamaa ta'een kitaaba nuuf ibsuu danda'u. Bara kun baratti falaasamni baay'ate, baratti amantaan baay'ate, baratti ilaalchi garaagaraatti baay'ate kana keessatti kitaabni qulqulluun ilaalcha kana hundumaa mo'ee wantoota isaa waliin murtii qabu hundumaa mo'ee kitaaba of danda'ee of ibsuu danda'udha. Kitaaba qulqulluu ibsuu kan dadhabnuu fi qo'achuu dhabuudhaan malee kitaabni qulqulluun kitaaba of ibsuu danda'udha. Nutis ibsuu danda'uu qabna. Saayintistoonni gara lixa addunyaa hedduun kitaabni qulqulluu iddoo hedduutti falaasama isaanii soba waan jalaa taasiseef aarii guddaadhaan kitaaba qulqulluu soba isa keessa jiru bakkeetti baafne jedhanii qo'achuu jalqabanii dhumarra sobni isaanii bakkeetti ba'ee dhumarra ofii isaaniitiif iyyuu kiristaana ta'aniiru. Soba kitaaba qulqulluu kana bakkeetti baasna jedhanii keessumaa warra hawaan qoratan haalli kitaabni qulqulluun dubbatuu fi falaasamni isaanii waan wal arguu dideef soba kitaaba qulqulluu bakkeetti baafna jedhanii kitaaba qulqulluu qo'achuu jalqaban dhumarra garuu kiristaana ta'an hedduun isaanii. Isaan keessaa riipoortii faan fakkeenya gaarii nuuf ta'u warra soba kitaaba qulqulluu fonqolchee bakkeetti baasa jedhanii dhumarra immoo kiristaana ta'anii. Dabalataan kitaabni bara yoo kitaaba qulqulluu irraa garagalfame hedduun kitaabni qulqulluun kitaaba dhugaa akka ta'e ragaa ba'e. Egaa saayintistoonni kitaaba qulqulluu soba kitaaba qulqulluu bakkeetti baafne jedhanii yaalanii dhumarra dhugaa kitaaba qulqulluu hubatanii kitaaba qulqulluutti amanan kitaabni qulqulluu dhugaa akka ta'e ibsanii ifa baasanii dubbataniiru. Dabalataan kitaabni qulqulluun kitaaba dhugaa akka ta'e amantii kiristaanaa utuu hin ta'in garuu immoo kitaabatti qulqulluun kitaaba dhugaa ta'uusaa kanneen ragaa bahu keessaa tokko kitaaba amantii Juudihizimiiti. Kitaabni amantii Juudihizimii Tanaka Matsaaf kitaabni jedhamu itti siqinaa yeroo qo'annu guutumaan guututti kitaabni qulqulluun kiristaanaa kitaaba dhugaa akka ta'e kitaaba nuuf ifoomsuudha. Dabalataan kitaaba qulqulluu dabalataan kitaabni bara as dhiyoo keessa
gara bara 622 booda kitaabni barreeffame kitaaba qulqulluurraa kan garagalfame yookaan kitaaba qulqulluurraa koppii ta'ee kan barreeffame kitaabni Qura'aana jedhamu kutaa hedduu keessatti Injiil kitaaba Rabbiin gadi darbateedha jedheetu kitaabni qulqulluun kitaaba Waaqayyoo akka ta'e dhugaa ba'a. Kitaaba qulqulluu warra amanuu hin barbaanne kamiyyuu kan amansiisu keessa qabxiin biraa taateewwan kitaaba qulqulluu keessatti barreeffaman kan garuu bara ammaa raawwatamaa jiran kitaaba qulqulluu amanuu qaama jedhu kamiyyuu yoo amanuu dhabdes kitaabni qulqulluu dhugaadha jedhee dhugaa bahaaf. Fakkeenyaaf dhaloota Kiristoositiin dura gara bara 700tti kan barreeffame kitaaba raajicha Isaayyaas Itoophiyaan harka gara Waaqayyootti ol kaafti bara dhumaatti. Itoophiyaan sodaa Waaqayyoo hin dhiistu jedhee dubbata. Amma yeroo bara dhumaa kana keessa geenyu dhugumaan Itoophiyaan harkasii gara Waaqaatti ol kaasaa jirti. Itoophiyaan sodaa Waaqayyoo keessa jirti. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Biyya Itoophiyaa keessa yeroo ilaallu namoonni amantii kiristaanaa hin taanes Waaqayyoon hin sodaatu. Warri kun Waaqayyo jira maqaan isaa Allaadha jedhu. Warri kun Waaqayyo jira Waaqa malkaa jedhanii malkaa bahanii kadhatu. Warri kun Waaqa tulluu kana uumte jedhanii tulluu bahanii kadhatu. Egaa maqaa ittiin kadhatanitu adda adda ta'a malee Waaqni hin jiru. Falaasamni biyya Itoophiyaa keessa hin jiru. Maaliif? Onnee sodaa Waaqayyootu biyyattii keessa jira. Isa kana immoo dhaloota Kiristoositiin dura bara 700 jechuun waggaa 2700 har'aatiin dura kitaaba qulqulluu keessatti barreeffame. Amma immoo raawwii irra jira. Kun dhugummaa kitaaba qulqulluu kanneen raggaa'isan keessaa keessattuu. Dabalataan Israa'eloonni akka bittinnaa'an dhaloota Kiristoositiin dura gara bara 700 dura Ermiyaas yeroo raajii dubbatu Israa'eloonni guutummaa addunyaa keessa bittinnaa'aniidha. Egaa sabni Israa'el kitaabni qulqulluun keenya dhugaa ta'uusaa kanneen rageessan keessaa tokko Waaqayyo raajii Ermiyaasitti dubbatee dhaloota Kiristoositiin dura bara 700 dura Waaqayyo Ermiyaasitti dubbatee sabni Israa'el waggaa 430 biyya Gibxii keessatti akkuma garboomanii turan amma immoo gara bara dhumaatti sabni Israa'el guutummaa addunyaa keessa bittinnaa'u. Bakka isaa itti bittinnaa'anii Waaqayyo deebisee walitti isaan qaba jedhee Waaqayyo karaa Ermiyaas dubbate. Kitaaba qulqulluu irratti kun kan barreeffame dhaloota Kiristoositiin dura bara 700 dura Ermiyaas kitaaba isaa raajiidhaan barreesse. Kitaaba qulqulluu keessatti Israa'eloonni kaartaan isaanii guutuu addunyaarraa hamma badanitti bittinnaa'anii gara bara xumuraatti immoo deebi'anii walitti qabamu jedhee barreesse. Akkuma sana bara 70 irratti Israa'el kan jedhamu hin diigame kaartaa Israa'el biyyarraa balleeffame yeroo as dhiyoo bara 1948 keessa deebi'amanii ijaaraman. Kunniin ragaa kamiyyuu malee kitaabni qulqulluu wanti inni haasa'u hundumtuu akka dhugaa ta'e akka nuti amannuuf ragaa qabatamaa kaa'ame. Karaa biraatiin waraanni biyyoota garaagaraa irraa Israa'el irratti akka ka'u. Erga Israa'eloonni deebi'amanii ijaaramaniin duuba biyyoonni adda addaa waraana akka kaastu. Adda dureedhaan biyyi Iraan fa'aa akka kaasan. Biyyi gara Iraaq fa'aa raashiyoonni kun fa'aan akka Israa'el irratti duulan. Biyya meeqatu Israa'el irratti duula? Biyya meeqatu Israa'el bira dhaabbata? Biyya meeqatu immoo sagaleensi saqqeedha kan jedhu kitaaba waggaa dheeraan dura Hisqeel raajiidhaan dubbateera. Inni kunoo amma yeroo keessa jiru kana waraanni isaan irra banamaa jiru keessatti biyyoonni gaafa sana irra duulu jedhamee raajiidhaan ka'ama amma duula jiru jechuudha. Waraana geggeeffamu keessattis immoo Israa'el akka hin banne barreeffameera hin baddu waraana geggeeffamaa jira. Kun hundumtuu kaa'ameera. Kun hundumtuu immoo ragaa kitaabni qulqulluun keenya kitaaba dhugaa ta'uu wantoota dhugaa ba'an keessaa tokko. Hidhi galaana Abbaayyaa akka hidhamuuf jiru. Achiin booda biyyi Gibxii qeeqa kaasuuf akka jirtu. Galaanni Abbaayyaa gara biyya Gibxiitti deemu gidduutti akka raacituuf jiru. Gibxi immoo oomisha baay'ee dhabdee akka isheen miidhamtee waca guddaa kaasuuf jirtu. Dhaloota Kiristoositiin dura waggaa 700 dura Isaayyaas raajiidhaan kaa'e.
Amma kunoo deengidda kana biyya keenya irratti raawwatame amma ammaa Gibsi ofii isheen dhiiste. Kun hundumtuu ragaa kitaaba qulqulluu keessa jiruu fi kitaaba qulqulluun dhugaa akka ta'e wantoota nuuf dhugaa bahanidha. Egaa maarree dhugummaa kitaaba qulqulluu hin amannu jechuu dandeenya malee kitaabni qulqulluun dhugaa miti jennee hin dandeenyu. Kitaaba amantii garaagaraa hundumtuu waan hin jirre hin jira jedhamee amaname yommuu ta'u, kitaabni qulqulluun garuu waan jirutu hin jira jedhamee amaname malee waan hin jirre hin jira jedhamee amaname miti. Egaa kitaaba qulqulluu keessa seennee yeroo ilaallu immoo lammaffaa Ximaatiyos boqonnaa 3:16 akkas jedha. Caaffanni qulqullaa'aan hundinuu geggeessa hafuura Waaqayyootiin caafame. Barsiisuudhaaf, balleessaa hubachiisuudhaaf, qajeelchuudhaaf, qajeelummattis leenjisuudhaaf dhimma hin baasa jedha. Maaliif? Kitaabni qulqulluun hundinuu maaliif barreeffame? Geggeessa hafuura Waaqayyootiin barreeffame. Kitaaba qulqulluu barreessitoota kitaaba qulqulluu keessaa tiksitoonni jiranii, namni siyaasaa jira, hayyuun jira, dooktarri fayyaa jira, muummichi ministeeraa jira, raajonni jiru. Hundumti isaanii garuu muummichi ministeeraa dandeettii isaatiin hin barreessine. Akkasuma hayyuun akka Phaawulos fa'aa ogummaa isaatiin hin barreessine. Dooktarri fayyaa akka Luqaas fa'aa dandeettii isaatiin hin barreessine. Kitaaba qulqulluu keessa ogummaan namaa hin jiru. Guutumaan guututti geggeessa hafuura Waaqayyootiin barreeffame. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kitaabni qulqulluun jedha lammaffaa Ximaatiyos boqonnaa 3:16. Kitaabni qulqulluun yookaan caaffanni qulqullaa'aan hundinuu gartokkeensaa miti. Hundumti isaa maaliin barreeffame? Geggeessa hafuura Waaqayyoo. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaafuu egaa kitaabni qulqulluun keenya geggeessa hafuura Waaqayyootiin kitaaba barreeffamedha. Egaa amanuu dhiisuuf mirga qabna. Kana gaafa jennu hin amanuu jechuu dandeenya malee geggeessa hafuura qulqulluutiin hin barreeffamne jechuu hin dandeenya. Lammaffaa Phexros boqonnaa 1:20 akkasidha. Caalaadhumatti immoo raajiin caaffata qulqullaa akka namni tokko yaada ofii isaatiin kennuutti hiikamuun akka hin taane beekuun isinirra jira. Raajii dubbachuun takkaa jaalala namaatiin hin taane. Garuu namoonni hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii wanta Waaqayyo biraa fudhatan dubbataniiru. Kanaafuu kitaabni qulqulluun geggeessa hafuura Waaqayyootiin yookaan hafuura raajiitiin በትንቢት መንፈስ የተጻፈ ትልቅ መጽሐፍ በእግዚአብሔር ጣልቃ ገብነት በእግዚአብሔር መንፈስ መሬት የተጻፈ መጽሐፍ ነው። Egaa geggeessa hafuura qulqulluutiin gaafa jennu garuu Waaqayyo samiirra jiraatee Waaqayyo waaqarraa jalqabatti Waaqayyo bantiiwwan waaqaaf lafaa uume jedhee yeroo dubbatu Museen jalaa jalqabatti Waaqayyo bantiiwwan waaqaaf lafaa uume. Lafti bifa hin qabdu yeroo Waaqayyo dubbatu lafti bifa hin qabdu. Callaboo gadi fagoorra dukkanatu ture. Yeroo Waaqayyo callaboo gadi fagoorra dukkanatu ture akka barreesse jechuun miti noo akkasuma. Geggeessa hafuura Waaqayyootiin jechuun hafuura Waaqayyoo kakkaase kakka'umsa jechuun inspire godhe hafuura qulqulluun hin kakkaase kakka'umsa keessa uuma kaa'ee kakka'umsa yookaan geggeessa hafuura Waaqayyoo saniin geggeeffamanii yaada Waaqayyoo afaan namaatiin qubee namaatiin barreessan. Egaa walumaa galatti kitaabni qulqulluun kitaaba geggeessa hafuura Waaqayyootiin barreeffame dogoggora kamiyyuu kan hin qabne kan walitti hin buune ergaa wal fakkaataa kan qabatee fi kaayyoo tokkoof kitaaba barreeffamedha. Egaa kitaabni qulqulluun seenaa uumamaa pilaaneetota himiisaaf kitaaba barreeffame miti. Garuu kitaaba qulqulluurraa akkaataa uumama pilaaneetii argachuu hin dandeenya. Kitaabni qulqulluun jiraachuu Waaqayyoo ifoonsiisaaf kitaaba barreeffame miti. Warra jiraachuu Waaqayyoo amananiif kitaaba barreeffame. Kitaabni qulqulluun gosoota dhala namaa akka isaaf kitaaba barreeffame miti. Kitaabni qulqulluun kaayyoo tokkoof jechuun karoora fayyina ilmaan namaa. Karoora fayyina ilmaan namaa ifoonsiisaaf
kitaaba barreeffame, kitaaba jiraataadha. Jiraataa ta'uu kitaaba qulqulluu akkamitti beekna kan jedhu kutaa sadaffaa keessatti wal wajjin ilaalla. Eebbi Waaqayyoo dachaa isiniif haa baay'atu. Yeroo gaarii qabaata.